godhaa jiru immoo nama biraa miti Sumayyuma san. Dhamaatu namitti sheexana salaabii santu jaarsa kiyya namatti qacartee hissistee miliyoona 10 gaafatti. Itti waamtu Yamanitti fiigee deema. Gaafa Gondar yaamtu Gondaritti fiigee deema. Gaafa Itoophiyaatti waamtu Itoophiyaatti fiigee dhufa. Kuni kalecha sheexana qabdi jedhee naasaa tureemi. Jinni fi salaabii wayii qabdi jedhee naasaa tureemi. Sumayyaani Sayidoodhaan fincaan ishii uksistee jirti. Sumayyaani Sayidoodhaan fincaan ishii o'a sanuu qabbanaa miti. O'a san obaastee jirti jechuudha. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota koo YouTube marti keessanuu bakka jirtanitti nagaan goosinaa qaqqabu jecha hadda kan dhufeef dhimma guddaa dhimma ariifachiisaan na qaqqabe. Dhimmi isaa immoo dhimma ammanan jedhamneedhaan gubadhe garaan koo gubate. Isa deemee ani dhoohuu danda'ama ani gubadhe. Ani namittuma dhamaatu maraattu san maaliif narraa hin qabne qoysin. Narraa hin qabne. Ani du'ee hanga yoomittiin ishee wajjin akkana gubadha. Amma yoomitti akkanatti na gubde amma yoomittan ani maraadha. Tokkoffaa ani bar wanta ishirraa barbaadu tokko illee hin jiru. Ani ishirraa wanta kan barbaadu ani Sayiduma kiyya osoo na dhiiste. Ani Sayidoo kiyya osoo na dhiiste ishee wajjin maaltu na rakkisa. Ani Sayidoo barbaachan jiru akkanaa keessa seeni. Sayidoodhaaf jecha maatii koo dhabeera. Sayidoodhaaf jecha waan baay'ee dhabeera. Amma immoo Sayidoodhaaf jecha lubbuu kiyyas nan dhaba. Kana beekuu qabda Sumayyaa. Hadda kan dhufeef social media irratti akkuma argitanitti social media irratti baay'ee gadhiifamaa ture. Sayidooni erga Bahar Dar deemee booda Bahar Dar irraa ka'ee gara Gondar baadiyyaa keessa deeme. Erga Gondar baadiyyaa keessa galee booda sagalee isaa dhageenye hin beeknu. Viidiyoo takka illee gadhiisaan jiru. Echa akka jiru ilaalaan jiru bakka jiru hin beeknu. Kuni kan ta'aa jiru immoo maaliidhaaf? Tokkoffaa Sayidoon kiyya achi erga deemee booda bakka jiru hin beeknu. Bakka jiru dhabneerra. Amma immoo samoona kana viidiyoon wayii gadhiifamee TikTok irratti namoonni share naa go'aa turan. Mee viidiyoo kana ilaallee maal akka jiru waliin ilaallee walitti deebina isarratti immoo sirriitti taasofna jechuudha. Mee viidiyoo kana dhaggeeffadha. Gurbaa asitti agartan kun Sayidoo jedhama, YouTubera. YouTube isa linkii profaayilii jala isinii kaayetiin jira. Jaartiin isaa guddoon ijoollee fuutee Gondarii galte. Gondaritti gizee galtu maatiin Kiristinnaa kaafnaa jedhan ijoollee isaa. Ijoolleen koo Kiristinnaa kaa'urra anduu wayii jedhee gara Gondar deeme. Akkuma gara Gondar deeme guyyaa lamaan booda faannoodhaan qabame. Faanoo kamera gaggeessanii qabanii jiran. Birrii miliyoona 10 gaafatanii jiran. Baay'ee dararaa jiran. Profaayilii YouTube isaa jala isinii kaayeera dhaqa laala. Jaarsa kiyya namatti qacartee hissistee miliyoona 10 gaafatti. Maaliif kuni ta'a qoy? Hanga jaarsi koo duutti eeguun qabaman. Jaarsi koo hanga duutti eeguun qaban. Maaliif akkana godha? Maaliif kun ta'a? Sayidoo maaliif? Sumayyaan rakkoo guddaa qabdi. Ani har'a waamama Sumayyaan haasa. Maal jetteen? Sayid Yaman injira hojeun ka'ee Yaman deema. Sayid Itoophiyaan jira hojedun Yaman irraa ka'ee Itoophiyaa dhufa. Sayid Gondar injira hojedun Gondar deema. Kottu sinsi madhaa waa takka yaaddain Gondar kottu sinsi madhaa waa takka yaaddain jeen. Gondar erga deeme booda in argineen. Hinoot osoo akka jiru beekne achi akka jiru osoo beekne sagalee isaa dhageenya viidiyoo gadhiisa bilbila koo kaasa teekstii koo deebisa ture. Teekstiin barreessaa fi teekstii naan deebisu. Voiisiin kaa fi voiisii kiyya naan deebisu. Daarektiin bilbileef hoo daarektii bilbilu gaaf tokko bilbilli isaa hin dalagu. የደወሉላቸው ደንበኛ ማግኘት አይችሉም ናን ጀት ጋፍ ተከተከ ሞን ቢልቢሉፍ ጋፍ ተኮተኮ ሞን ቢልቢሉፍ ጥሪ አይቀበልም ናንጃ ጋፍ ተኮተኮ ሞ በከ ነመ ብራቱ ካሳ namni biraa kaase heelawun jedhun sagalee ko dhaggeeffatanii cufu. Gaaf tokko ደግሞ ይሄ አባን ስልክቻን ጅሮን ጆን አማርፈነት ታሰው የለም የስልኩ አባትኛ ነን የለም ናንጀው kana jechuuni Sumayyaani hojii ishii hojjattee jirti. Bahar Dar kortu jetteeni Bahar Dar irraa Gondar eddoo baadiyyaan jira jetteeni baadiyyaa
waamtee baadiyyaatti qabsiistee tumsiistee miliyoona 10 gaafattee jirti jechuudha. Kana jechuun Sumayyaan bakka jirtutti naa qabamtu. Bakka jirtutti qaama seeraattis deemee nan himaa. Viidiyoo kana deemee qaama seeraatti nan agarsiisa naa qabamtu. Jalqabuma harki Sumayyaan osoo keessa jiraachuu baate miliyoona 10. Wanta miliyoona 10 gaafachiisu maaltu jira? Harka ishii keessa jira. Qaba tumsisaa ta'u qarshii mana irraa fuudha aannan jira jettee qaxartee qarshii itti kafaltee ishiin yookaan kumuma 10 itti kenninaan namoonni hojii akkanaan hojjetu. Miliyoona 20 itti kennite immoo ajjeesuu danda'u. Kumni lamaan iyyuu namni nama ajjeesa. Ishiin immoo qarshii itti dabaltee ajjeesaa iyyuu jechuu dandeechi. Du'uu dandeechi. Ishiin asitti miliyoona 10 gaafachiisa. Ishiin Haramaya Dirree Dawaa deemaa bashannanti. Bahar irratti dooniidhaan achirra deemaa bashannanti. Said ayyuu barakina. Akkana jechaa bashannanti. Akka daa'ima. Daa'ima ishiin namni dandeessi. Bakka naan ta'u jettee murteessuu dandeessi. Haa ta'u. Garuu immoo Said maal yaaduu qabdi? Ijoollee abbaa isheeti. Ijoollee isheetiif yaaddu ofiif haa yaaduu yaadistu. Ijoollee isheetiif yaaddu isheen. Ijoolleen koo abbaa malee akkamitti guddatu? Ijoollee koo dhabuu hin qabu. Ijoolleen koo abbaa isaanii argachuu qabu. Even of duraafuu ijoollee ishii wanna akkanaati jettee hoo himattu natu abbaa keessan asii. Natu abbaa keessan yeroo tokko Gondar waamee yeroo tokko Haramayaatti waamee qabsisee miliyoona 10 irraa gaafadhee ajjeesisee jettini. Maal jettee timti? Kana yaaddu sammuun kee kana yaaddu ati jibbi akka feetetti jibbi. Garuu immoo ijoollee keef yaadi. Ijoolleen kee maalirra jiru? Kana yaaduu qabda. Kanitti aanu immoo maalidha? Said gaafa Yamanitti waamtu Yamanitti fiigee deema. Gaafa Gondar yaamtu Gondaritti fiigee deema. Gaafa Itoophiyaatti waamtu Itoophiyaatti fiigee dhufa. Kuni kalecha sheexana qabdi jedhee naasaa tureemi. Jinni fi salaabii wayii qabdi jedhee naasaa tureemi. Lakki. Akkasii miti. Sumayyaani Saidoodhaan fincaan ishii uksistee jirti. Sumayyaani Saidoodhaan fincaan ishii o'a. Sanuu qabbanaa miti. O'a san obaastee jirti jechuudha. Kanaaf ishii bira fiigaa jira. Hoo ishiin gaafa Gondarin jira jettuun Gondar fiiga. Gaafa Yamanin jira jettuun Yaman deema. Kuni salaabii fi sheexan osoo hin ta'in bakka fincaan ishii o'a qabbanaa miti o'a obaastee jirti. Kanarraaf immoo maal sin jechuufan dhufee hadda viidiyoo kana namni post godheera TikTok irratti dhugaa ta'e soba ta'e waan hin beeku hin jiru. Namni waa'uma arge waa'uma dhagaye qaaquu danda'a. Garuu mootu maaliin haasa'u dhufee ani Saidoodhaaf jecha akkuma beektanitti maatii koo waliin wal loleen jira. Haadha koo nama dhabeera, fira dhabeera, ummata dhabeera Saidoodhaaf jecha. Saidoodhaaf jecha immoo amma nama kana hunda dhabeemi nabsee koo nan dhaba. Kanaaf Sumayya ati Saidoo keenya tuqxee waa tokko ta'ee Saidoon sababa keeti waa takka ta'ee abadan ani sirraan taa'u. Kana beeku qabda. Bakka jirtutti qaama seeraa waamsisee. Maal isin jechuufan dhufee? Kan biraa immoo maalin jechuu dhufee? Saidooni kan hunda argeera. Qarshii manaa gaafatameera. Miliyoona 10 gaafatameera. Miliyoona 10 Saidoon si kennuufi miti. Miliyoona 10 miti. Saantiba takka. Neeraa takka. Baasee akkasiin kennine kana beeku qabda. Saidoon illiki qabaan. Xiiqii qaba. Hoo barbaade immoo morma isaa kutee harkaan qabee fidee dhufuu danda'a. Morma isaa yoo sokkutan harkaan qabatee dhufuu danda'a. Kana beeku qabda. Kanarraa hafe immoo ani Saidoo kiyya dhabuun barbaadu. Saidoo kiyya dhabnaan Sumayyaa ani sirraa gadiin taa'u. Bakka jirtutti si qabsiisa.
akka haramayaattis mana kireeffattee dhagayeera. Yaasuudhaan natti agarsiisin jedhaani yaasuun natti agarsiisa achuma dhufee ilaali. Dirreedawaa keessatti akka mana kireeffattee dhagayeera. Yaasuudhaan natti agarsiisi mana san arguun qaba jedhee gaafadhee achuma dhufee bakka jirtutti si ajjeesa. Kana beeki. Hoo danda'ame immoo har'a viidiyoo kana gadhiifameera. Har'a galgala Sayidoon naa bilbiluu baannaan hanga galgalaa wanta kana adda baasuuf nan yaala. Hoo ta'uu baate Gondar nan deema. Lubbuu kiyya soon dhabe nan dhaba. Kanarraaf immoo Sayidoo miliyoona 10 gaafatanii miliyoona 10 kana immoo miliyoona 10 miti. Maayidha neeraa takkitti hoosiif kenne abadan. Tokko Sayidoon ana ajjeesee miliyoona 10 si kenne. Lamman immoo Sayidoo rakkadheera waan akkanaati. Ijoollee koo waan nyaachisu dhabeera asifaachoo deemu qarshii balleesseera osoo jettee bilbiltee gaafatte Sayidoon si kenna. Ati garuu maal goote? Gaardii qacarchistee namoota walitti fiddee tumsistee hiisistee miliyoona 10 gaafatte. Sayid immoo illikii qaba. Illikii kanaan immoo miliyoona 10 kaasee si kenna. Morma isaa osoo kutaniyyuu morma isaa harkaan qabatee dhufee siin kenna siin jedha. Kana beekuu qabda. Kan raaf immoo ati kaayyoon kee maalidha? Sayid ajjeesuudha moo? Jiruu keenya adda baasuudha moo? Maalidha yaadni kee? Ati ijoollee 2 qabda. Sayidoos qabda. Ani immoo mushirraa haaraadha. Kana beekti? Ani mushirraa haaraadha. Ijoolleen qabu. Isa immoo argadhee hin beeku. Maal akka ta'e hin beeku. Kanaaf maal akka ta'e hin beeku. Kanaaf naa dhiisi. Sayidoo naa dhiisi. Hoo ati jibbite annan jaaladha baqa naa dhiisi. Kana irra deddeebi'ee yeroo 10 wanti sitti mun qabu kanas hin jedha. Ummata qaalii jaalatamtoota. Warra anas jaalattan, Sayidis jaalattan. Sayidoon rakkoo guddaa keessa jira. Bakka jiru hin beeku. Sagalee isaa dhageenyee hin beeknu. Viidiyoo gadhiisee hin beeku. Natu chaanaalii isaa irratti samuuna kana gadhiisaa jira. Kanaaf echa akka jiru nu gaafadhaa, nu iyyadhaa, nu birmadhaa isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin Sayid argamuu isaa hoon beeke. Akkuma isiniin jedhe viidiyoo isa wajjin dalagee isinifan gadhiisa. Sayidoon kiyya argamee jedhee isinifan gadhiisa. Hoo argamuu baate garuu ayyuun teechan Gondar deemtee hoo ajjeefamte lubbuu ishee dhabdee jechuudha. Sumayyaa immoo abada naannoon si dhiise. Sheexantitti salaabitti haadha. Ani hoon si dhiise laal biyyee si nyaachisuu baanaan anaayyuu miti. Kana beeki hamma sanitti viidiyoo biraatiin hanga ol arginutti nagaan naa turaa isiniin jaaladhaa isin jaalatamtoota.